yaa hayyuu agartuu dubbii haqaa sareen baay'attee fillee leencii yoom karaa maqaa yaa rabbi abbaa haqaa qajeelchaa daandii sirrii jabeessaa irkoo haqaa dhabamus ollaa firree naangaa maadee keessi koo abjuu koo waggaa dhibbaa adaa kanaaf nafxanyaan guddachuu kennaa jibbaa kunoo har'a geenyeerraa akka yaadameef miti qabsoon qeerroo oromoo argannaan hunduu gati gaalaatoomaa yaa qeerroo kan gootan qabsoo cimaa du'aa hidhamaa baanus injifannoon kennuma yaa biiftuu bara kanaa kan baate lammii kiyya wal argaan ijaatunu anaaf gammachuu kiyya osoo nutti baasanuu moggaasa maqaa daraa hawwii fi abdiin keenya nu guute kunoo maraa kutaa lagaa fi gandaan addaan nu facaasanii maqaa hiikayyuun qabni hedduu nutti baasanii osoo jaarri saamanuu daa'imman naasaaf warqii nu sammuun isaan caalle amma goone kaa qorkii osoo jarri saamanu sukkaara bunaaf garbu beekaa obsinee teenya akka barrinuuf darbu ni deeffaa.